Warri keenya waa kana beekaa fatheriin kiyya. Hindi keenya. Borumtaa itti dhagaa. Bakka an bulchee baase fatheriin kiyya wayita borumtaa birrii ani itti kafale dhagaye. Akkaan na laale waan taate. Maal abboo, birriin ati siraa fagoo. Yeroo ምን ላይ ነሽ? Maal abboo, birriin ati siraa fagoo dura hin jiru. Dhugaa isiitti baay'ee. Anatti waa baay'ee haasa'uun na saalfate beekani, anatti haasa'uun hin sodaate, obboleessi kee xiqqishutti haasa'e beektaa. Obboleessi kee xiqqishuun ergasii natti. Natti hime. Isin har'a wanni okay maal jedhama? ከዛ fatheriin ajaa'ibaatti beektan. In taphata በጣም በጣም itti amma jechuu amma like duraan gaafa biyya jiru, laa ilaaha illa, sodaanu isaan sodaanu, wallaahi billah, mee dhise xaa'oo bala obboleessa xalaata fiilmii keessaa tokko beektan, xaa'oo akkasi nama sodaachisa. Yoo nachiin dhufa asiin fiinee tarra, soda ajaa'ibaa sodaanna. Yaa amma xiqqoo namni itti yammaa kana deemee waa hedduu argee, yaa amma reedallee baasnee guddannee waa achi jirra. So xiqqoo namni nama saarfataa dhufa amala argaa deema. So inni illee amala san dhiisee ture jedhanii. Hagaan biyyaa bahe bakka ijoollee waliin peace uumee bakka wanta kan jedhu uumeera beekanii. Gaafa nasi jiru dhiisa. Takkaa sodaa irraa jechuudha. Bara isin yookiin isin bakka isin taaddalaachal warroonni amma abbaa keessan maaliif naa akkanatti akkaftanii dhaabbilee maaliif jettanii waliin haasofтanii ala jettan sun, wallaahi በጣም ታድላችኋል isinii galee. Nu sodaa irraa anas wayita biyya jiru takkaa fatherii akkana qabuumi. Laa ilaaha illallah. Akka tan sodaa akka nama sodaa gammaddee haasoftaa har'a. በጣም maan gammadde yoo family kiyyaa haasa'u das na haasa. Amma takkaa akka qabee hin beeku dhugaa isinitti. ያሳዝናኛል ግን በዛን ሰዓት እንጃ ሰዓት akkas ta'uu dhabu keessatti. ግን gaafa gale በጣም akkafeera wallaahi. Gaafa gale akkaf kutaa guyyaa gaafa haadhaaf abbaa kiyya nama walitti araarsan san walitti araarsinee beetanii. Gaafa san bakka alla አይደል mirqaanne bakka akka an jedhu mara naa ta'uu jammare beetanii, mirqaanee mirqaana keessa akkaf ku beetanii, akkafeenii hammadheeni annaa saamkutin dhungadheenne, wallaahi miira keessa seenee. Jittaa tolu. First time jechuun. Zaid bin Samani wallahi waggaa meeqa keessatti mina asii kaanaan ta'e abbaa keeti dhungattee qaftee ምናምን an jiraami. Easy waaya addani manii. Bas nama jedhanii wallahi family teessan jiraadha. Isin warroonni hin jiraan bakka warra haadha abbaa keessa hidhattanii maal jedhama. እኛ አልታደልንም nu akkas hin taaddallee soo isin maashaallah jajjabeessadha. በ15 wallahi waggaa 25 keessatti guyyaa takka fatherii guyyaa san አቅፌ ማለት ነው ሳምኩት። አዘን so የሚያሳዝን ታሪክ አለኝ። ቤታ ታሪክ namni martuu haadhu keessa tara taarika hedduu qabna beetanii, namni marti kolfeef taphateef of keessaa waa hedduu qaba beetanii, asirratti inaasa'aniif malee gaafa tokkotti inni haasofna gaafa tokko. አይ ግን ለማንኛውም kitaaba barreessaa jira, dhugaa isinitti hima. Kitaaba wayita gaafa kitaaba kee eebbisu raasee jireenya bakka alla adda life keessa tarree kan karaa keessa tarree wanni ati keessa tarte kun iyyuu mataan isaatu seenaa mataa isaati. Namni tokko tokko irraa barata isin jedhe. Gaafa isin bitattanii dubbistan waan biraachirraa asitti yoo amma hasee fixeef jalaa xuruu hin dhufu isinii galee. Gaafa dubbise ishirra dubbistan wallaahi. Hin geessa inshaallah. Yaasaaf kun barreessaa jira. Gaafa eebbisee maxxanse gaafa san dubbista waan maraa wanni martuu achi keessa jira. Ani jedhu jaalala abbaa hin beeku. Abshir obboleetti koo firdu. Akkuma kee namni martinuu hin jiraami si qofaa miti. Bakkuma mara waan akkasii. Ati jaalala abbaa hin beektu. Tokko jaalala haadhaa hin beeku. Tokko jaalala faamilii maal akka ta'e hin beeku. So guutuu miti. Addunyaan tun bakkuma maratti hir'uudha. Si maraafii miti. ሁሉም ነገር wanni martuu guutuu miti. Kanaafuu abshir obboleettiti siin jedha. ያየ ሁሉ ስመኝ ከስንቱ ላላስተለህ እሱ ዘፈኑ እኮ መስፈን አለ። ዘመኑ እዛ ነው የቀረ። Osoo naan sirbamin bira taruu kiyyan haasaara. ከስንቱ ላስጥልህ እና miira keessa nun galchina. Gara qafaa guys, hundumti keessanuu hin machaasu isiniin jedha. Na galchibsishaa maal waa jechuufi. Ayi si galchaa kottu. አይ ልጅ ነው። ያየ ሁሉ ስመኝ ከስንቱ ሰበው ላስጥልህ። ስማ፣ ዘፈን እንልቀቅ እንዴ? ሌላ የነጥ ጭሚያ ሳይሆን አሁን የብርዱን እንልቀቅ። እንስራ። እንስራ ዘፈን። Akkanuma naaf siyyuu bar silkii kanaan muuziqaa ajaa'ibaa jechuun kilipii ajaa'ibaa. Maasii Itoophiyaa amma bare eessa deemaa jirta? Kanarraa achi dhuftee asiin achi deebitee achiin as deebitee ነው አይደለ? ከሰን ጫሉ መስራት እንችላለን እኮ፣ ሙዚቃ ከሰን caalu hojjechuu dandeenya. በጣም። እንስራ። እንስራ እና ነገ ወጥተን እንቀርጸዋለን። Garuu ati yaadde iPhone 16. ያ በሱ ከተቀረጸ በተለይ No, wallahi serious sitti himu. Wallahi. iPhone 16 The Weeknd ka jedhu, The Weeknd hin beekta? Artisti The Weeknd. Ka Kanaadaa tokko jira. Inni jechuun iPhone 17n kilipii ajaa'ibaa waraabne. Nama miiliyoona meeqa, miiliyoona 100 wayitu ilaalaa view isaa. ምን wallahi. Wallahi iPhone haa waraaban. Kaameraan bira. Sirbuma callisee sirbuma xixiqqaa wayii. Jechuun sirbuma sirba dalagee sirba irratti kilippii siin jedhe. Saniifuu kilippii irra taatee hin nureen nulleen. Muuziqaa shukurii irraa fudhannee dalagnaa. Eeyyuu. እንስራ በቃ። Isa ta'a. የድሮ የእሱን ama muuziqaa shukurii ka jedhu uummanni baniin kun hin beekne jira. Isumarra kilippii ajaa'ibaa dalagdaa dhumati. ና ና ና ና go ahead, go ahead. ደውልለት ለሽኩሪ፣ አሁን ሊብራ ቤት ደውል። Eessaa argattaree? ነገ እንጀምራለን። Chiikii wayii. ችግር የለውም። እንጠለም ዱባይ አካባቢ አሉ። Intalamna. ኮንትራት ሙላን ለሳምንት አንድ ኮንትራት፣ ለአንድ ሳምንት ኮንትራት እንወስዳለን። ከዚህ ከተማ አናገኝም። ሲስተሮት እጅ ነው። Ay, kilippii warra ta'u. ለመጣል አዝናለሁ፣ ለሞራላችሁ አዝናለሁ። ግን ደግሞ አለ አይደል ለሙዚቃ ትኩረት ደለጉ ፊልም ሙዚቃ ምናምን አለ አይደል ለመሸንቀጠለ ወይ እና አለ አይደል በቃ። ስምንት እንኳን ባይሞላ 7:30፣ 7:30። 8 jedhan san guutuullee dhaban. 7:30። Torbaaf ግብኩል ግማሽ 7 አካባቢ ነው በቃ። torbaaf ግማሽ ሸንቀጥ ምናምን አለ አይደል በቃ አለ akkanumatti amma laala akkanumatti harkaan yoo isinitti agarsiisa akkan akkan Akkasi. No, akkan akkan. Bakki sana iddoo xiqqeessu. Ka gubbaarra akkana ta'e. Bakki godhaa jala. Akkana ta'e. Yaa Rabbi daadii Gabaa balleessa. Kaa akka eeggata bol isaa irratti dhaabnee sana ta'uu. Eh? Kaa Eh? Akka dhagada borsaa irra dhaabnee san ta'uu qabu. Ka borsaa irra dhaamtee guddicha akkanaa sammuu. Eeyyuwaa sunu. Sunu መሆን ያለበት። Haa isinillee xiqqoonne jedhe. Kilippii akkam goone beektaa? Kilippii keessatti. Yoona chiikii kilip irratti shamara nama saabdu yaadda. Yaa qaama jechuun just. Nama tokko tokko muuziqaa qofa osoo hin taane shamaruma san laaluuf kan dhufu jira. Yaa. Waa malee hin fayyadamu namni muuziqaa irratti kilip. Ana faranjii xalabannaa asuma. Faranjiin illee hin taatu. Faranjiin afaan hin beektu irra nuun galtu. Duudaa tannii waliin rakkannu. Yuutuubii kana በጣም nama waliin dalaguu fedha baay'ee qaban faranjiin hin beekaa kana. Anneeti malee waan dalaynaa waa baay'ee jira. Hin dalaynaa gaafa tokko. Gaaf tokko qoy እንዳይረዝም waggaan kun illee dhaabataa hin jiru. Itoophiyaa gallee dalayna. Waggaan kun illee deematu hin jira beeku. YouTube Itoophiyaa dalayna YouTube. Alla ansilaa Itoophiyaa galee jechuun ሰራለሁ ዩቱብ ማለት ነው። በጣም maaliif si fakkaata waan biraa yoo osoo hin taane ትሄዳለህ ዝም ብለህ Oromiyaa magana keessa Yaa waan akka calliseetu katamaa yoo waraabatti. Like vlog waraabaa deemte Yaa. Nama ለምሳሌ asii deemtee Arsii kana keessa katamaa wayii gosa Shashamanii muka keessa deemtu waraabde asiin deemtee Awwadaa yookiin gara Dirredawaa kana deemtee katama keessa Just akkuma deemtu deematu. Uummata biyya ormaa kana kan laalu waan jiraa miti das jedha waan karaa kanarra si fudhatu waan takka takka ምናምን አለ አይደለም ነው ነው famous ና አውቃለሁ ስለ amma galtee ati nama Dirredawaa limataa ነው itti Facebook warra Dirredawaa gaafa guyyaa akkanaan dhufe itti Facebook warra laxxafa namni si eeguun jira Yaa. dhumatti. 100%. ከዛ jaruma sanii oli miilumaan katamaa keessa maali deemaa waraabda waan namni haasa'u waan namni dubbatu waan dabarsitu maali ምናምን ወይ abdii waraabda duun ቀላል ነው YouTube jechuun. Wanni akkasii sun waan salphaadha. እና namni dammoo namni biyya ormaa jiru kun waan biyya ofii sana Waan biyyaa san laaluu fedha. Waan biyyaa san laaluu fedha. Yaa, Sii galee magariisa sana. Yaada itti jira waan ta'eef nama biyya kan baa kana. Baratin waan biraa dhiisi. Akkuma atuu yeroo adda hin jiraan. Waan biraa biyyaa argite bara. dhiisi. Ijoollee waa tiksitu. Ijoollee tiksee jirti. Wallah nama waa tiksu jechuun nama kuma akkas akkas በጣም ደስ ይላል laaluu. Yaa waraabdee yoo gadhiiste nama baay'ee laala. Yaa. Sanuma laaluu fedha namni callistee ati waan biraatiin hin atuma dubartiin kun waan biyya teenya as hin jiru bar. Hin jiru, kashiitaa. Shamarran amma kashiitaa hin jiru. Kashiitti yalla. Kashiitti yalla. Nama kashiitaa uffatee kataa keessa deddeemu kana waraab. Bani dhadhamtaa'ee ilaala akkana warri diyaasporaa biyya ammaa jiru kan biyya Arabaas jiru kan biyya Faranjii jiru illee. Wallahi. Sii galee qallaali. ኢትዮጵያ ላይ ማ ቀላali ሰራለ wallahi billah ገባለሁ ኢንሻአላህ ingala ኢትዮጵያ sanatti መግባት አይቀርም። የሆነ ነገር ሊሙላ ብቻ ከዛ ገብቼ እሰራለሁ ኢትዮጵያ ውስጥ dirqama dadhabni amma jiru biyya ormaa tana dhagaa biyya ormaa tana dhiibuu dadhabni ምንም jedhee bani aadam ሰለችን ሰለችን ቀን ዝራን ፈረንጂ amma isin kofalchiisa dhugaa miti እውነት ነው እኮ wallahi dhugaadha namni waan biyya arguu በጣም jaalata namni biyya ormaa jiru kun keessaatuu warri biyya ormaa jiru በጣም himatti hagam dakka das jedha namni tokko katamaa teessan keessa deema safara keessan isinii waraabee gadhiisu online irratti katamaa keessa deemaa katamaa kana waraabee akkana safara keessan waraabaa yoo gadhiisa deemu ati wayitachi safara waggaa 5 waggaa 6 biyya waan hin galiniif namoonni biyya ormaa jiran kun waggaa 5 waggaa 6 waan biyya hin galiniif gaafa safara keessa namni sun waraabee si gadhiisee argitu hagam takka das jedha. አይሰሩም namni Itoophiyaa jiru kun waan akkanaa silaa dalagee በጣም itti qallaalii hin beeku. Amma nama tokko biyya waa dalagu katama kana keessa deemaa oolu. Katama baqa Finfinnee Adaamaa Finfinnee Adaamaa karaa guddaa kana keessa. No, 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 no. Gatarii isaan jira waan dalagan. ከስንቱ ላስጥልህም ወዓለይኩም አሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ከሙስ ከስንቱ ላስጥልሽ። Amantii kan sama አ amantiilee ወጪ የሚሰጥን ይፈልጋል ነው amantii እየተሰማኝ ያ እንግዲህ ቋሪም ነው እንሂድ። Rabbi nu hafaare. Deemaa deemaa. Isin dhaqqabna deemaa. Hin machaaju.